ni dhiyeessa nu waliin tura. Al-Shabaab naannoo daangaa Itoophiyaa fi Somaaliyaatti haleellaa qaqqabsiiseen humnoota poolisii Itoophiyaa 17 ajjeesuu fi miseensonni garichaa 63 ajjeefamuu hoogganaa nageenyaa Itoophiyaa waabeeffachuun Reuters gabaaseera. Namni waan ta'e ijaan argee fi naannoorraa dhagee akkasiin BBC'tti himeera. Magaalada geeskaa kale ka soo galeen naannoo daangaatiin ture ibsaa konkolaataawwan isaanii dhaamsuun kaaseenan yeroo muraasaaf erga riphanii turanii booda gara magaalaa seenuu eegalan. Konkolaataawwan 16 fi doqdoqqeewwan lamaan turan hidhattoota hedduu turan erga magaalaa seenanii booda ammoo kaan isaanii darbanii deeman ammas magaalaa kan biraa seenanii yeroo muraasaaf turan maaliif akka turan hin beeku. Duuba baadiyyaa Gaariiboo Hamar keessaa ba'uu eegalan. Gaariiboo Hamar ganda baadiyyaa Ankoo fi Afaadaa gidduutti argamtuudha. Aanaa Hargallee keessatti argamti. Hidhattoonni daandii guddicha Assoo fi Yuud gidduu jiru irra turan hamma imalan kana uummatarraan miidhaan geessifne. Wayita isaan seenan garuu uummanni guddoo rifate. Jiraataan naannoo Somaalee BBC'n dubbisee kan biraan hidhattoonni Al-Shabaab naannoo Somaaliyaa fi biyya Somaalii gidduutti iddoowwan argaman Yaatii fi Aattoo keessa seenuun humna addaa naannoo Somaaliyaa waliin wal dhahuu dubbateera. Hidhattoonni kunneen humna addaa mo'achuu bira darbanii naannoo Somaalee seenuu kan himu namni kun iddoowwan Yaatii fi Aattoo jedhaman to'annoo isaanii jala galfachuus dubbateera. Namni kun yeroo ammaa godina Afdeeraa aanaa Hargellee daangaarra jiraachuu hime. Jiraattonni naannoos erga hidhattoonni seenuu baranii booda bosona keessa dhokatanii jiru jedhe. Ajjechaa naannoo Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa Gimbii ganda Toleetti gaafa waxabajjii 18 bara 2022 dhalattoota saba Amaaraa 400 ta'an irratti raawwatame ilaalchisuun mootummaan Itoophiyaa qorannoo walabaa akka gaggeessuuf Amnesty International gaafate. Mootummaan Itoophiyaa opereeshinii waraanaan dhaadachuurra darbee qaamolee uummata nagaa gaaga'aa jiran sakatta'ee seeraan gaafachuu qabaa jedhan. Jaarmiyaa kanatti qorataa dhimma Itoophiyaa fi Eertiraa kan ta'an obbo Fissahaa Taklee. መንግስት ህዝቡን የመጠበቅ ወይም ደግሞ mootummaan mirga lammiilee eegsisuuf dirqama qaba. Lammiileen nagaadhaan jiraachuuf mirga guutuu argachuu qabu. Waamichi keenya jalqabaa isa kana. Haleellaan akkanaa wayita raawwatu kun kan jalqabaa miti. Oromiyaa keessattis ta'ee naannolee biroo keessatti haleellaan duguuggaa sanyii fakkaatu deddeebi'ee raawwata. Haleellaawwan kunneen gosa irratti xiyyeeffachuun kan raawwatamanidha. Mootummaan haleellaawwan irra deddeebiin raawwatamaa jiraniif qaama duuba jiru gaafatamaa gochuu danda'uu qaba. Haleellaan wal fakkaatan irra deddeebiin iddoowwan garaagaraatti mudata. Garuu qaamni itti gaafatame hin jiru. Mana murtiitti dhiyaatee itti gaafatamummaa akka fudhate akkaan muraasa. Gaafatamummaa dhabuun ammoo haleellaawwan biroon heddumminaan akka raawwatamaniif karaa saaqa jechuudha. Waggoota arfan darban waraanaan alatti sababoota garaagaraan namoonni kumaatamaan lakkaa'aman ajjeefamaniiru. Lubbuun lammiilee nagaa haala kanaan ba'uun baratamaa dhufeera. Kun ta'uu hin qabu. Mootummaan qaamolee yakka akkasii keessatti hirmaatan seera qabsiisuuf dirqama qaba. Yoo caasaa isaa keessa rakkoon jiraates namoota rakkoo qaban gaafatamuu gochuu qaba. Akka gabaasa kana keessatti eerretti sa'aatii 5 walitti fufiinsaan wayita haleellaan raawwatu qaamoleen nageenyaa mootummaa hin birmanneef namoonni rakkoo akkasii keessaa qabanis gaafatamuu qabu kan jedhudha gaaffiin keenya. Mootummaan yeroo baay'ee qaama haleellaa raawwatu nageenya uummataa booressu irratti duuluun balleessuuf akka hojjetu ibsu malee bu'aan qabatamaatti agarsiise hin jiru kan jedhan obbo Fissahaa Taklee mootummaan tarkaanfii bu'aa buusu fudhachuu qabaa jedhan. ያው እንግዲህ መንግስት በየጊዜው የሚለው ነገር አለ ኦሮሚያ ውስጥ ያለውን እንደዚህ ለማጥፋት እንደዚህ ለማድረግ mootummaan irra deddeebiin waan jedhu qaba. Qaama hidhatee Oromiyaa keessa jiru ji'a tokko ji'a 3 keessatti balleessina jechuun duulli ni geggeeffama. Garuu yeroo bu'aa buusan hin arginu. Kanaafuu tarkaanfii bu'aa qabatamaa fidu fudhachuu qabu. Adeemsa seeraa karaa hordofeen jechuudha. Haleellaan lammiilee nagaarra akka hin geenye gaachana ta'uufii qabu. Mootummaan itti gaafatamummaa isaa ba'uu qabaadha. Uummati biyya tokkoo nageenya isaaf mootummaa abdateeti ka jiraatu. Mootummaanis waadaa qaba. Kun garuu hojiirra oolaa akka hin jirre argina. Haleellaan akkanaa naannolee Amaaraa, Beenishaangul Gumuz, Gambeelaa, Somaaliyaa, Affaar keessattis wayita mudatu argaa jirra. Haalli kun akkanaan itti fufuu hin qabu. Jiraachuun mootummaayyuu kanaan madaalama. Qaamolee haleellaa raawwatan guyyaa tokkotti balleessina jechuun inni mootummaan dhaadatus balaa baata. Rakkoo furuu caalaa dhiittaan mirga namoomaa akka heddummaatuuf karaa saaqa. Wayita tarkaanfiin
humnaa fudhatamuu eegalu kamiidhamu uummata nagaa waan ta'eef. Kanaafuu adeemsa seeraan kanneen yakka raawwatan gaafachuu qaba. Amnestiin gabaasa kana baasuun alatti dhimma kanarratti mootummaa waliin mari'ateera. Iddoowwan namoonni itti ajjeefaman jedhamanitti qorannoo gaggeesse qaba jechuunis gaafanneera. Itoophiyaa keessatti torbeedhaan ji'aan haleellaawwan raawwatamu. Kanaaf hamma humni keenya danda'e hojjenna. Haleellaan tolee kun mataansaa erga raawwatee ji'a caaleera. Garuu namoota argachuun qulqulleessuun yeroo fudhata. Haleellaa mudate ilaalchisee haga yoonaatti maatii namoota ajjeefamanii dubbise. Qaamolee mootummaas dubbisneerra. Lakkoofsa kanayyuu qaamolee mootummaa naannoo jiran irraa argan. Mootummaa federaalaa waliin dubbachuuf yeroo baay'ee ni yaalla. Garuu deebii nuuf hin kennan. Fedhiin keenya bakkatti argamnee odeeffannoo sirrii argachuu ture. Garuu mootummaan kanarratti waan nu hin tumsineef bilbilaan odeeffannoo fudhan. Kanaaf nuti carraa arganne maraan mootummaa akeekkachiisuu yaadachiisuu itti fufne. Odeessaalee gaggabaabootan darba. Tigraayitti gaazexeessitoonni 5 himannaan umrii guutuu fi du'aa irratti dhiyaate akka gadhiifamaniif gareen gaazexeessitootaaf falmu CBJ'n gaafate. Akka maddeen CBJ himanitti gaazexeessitoonni Maqaleetti hidhamanii jiran mootummaa federaalaa fi paartii badhaadhinaa wajjin hojjetaniiru jedhamanii aangoota naannichaatiin himataman. Raashiyaan boba'aa gara Awurooppaatti erguu addaan kuttee deebistee bante. Waraana Raashiyaan Yuukireen keessatti gaggeessaa jirtuun qoqqobbii Raashiyaarra kaa'ame haaloo ba'uuf Raashiyaan ujummoo boba'aa cuftee jechuun gamtaan Awurooppaa himataa ture. Feestibaala kormaa sangaa fiigsuu Ispeen irratti namootni hirmaatan 3 du'an. Feestibaala namoonni kumaatamaan irratti hirmaatan kanarratti namoonni kormaawwan karaa dhiphaa irratti gadi dhiifaman jalaa baqachuuf fiigu. Odeessa aanuttiin darba. Dachee Oromiyaa bosonaan uwwifaman irratti sagantaan hojjetu Oromiyaa Forested Landscape jedhamu erga hojii eegalee waggaa 5 lakkoofsiseera. Sagantaan baankii addunyaan deeggaramu kun biyyoota guddatan 5 keessatti kan hojjetu yoo ta'u, Afrikaa keessaa Zaambiyaa fi Itoophiyaa keessatti hojiirra oolaa jira. Bittaa kaarbooniif baankiin addunyaa doolaara miliyoona 40 caalu naannoo Oromiyaaf ramadeera. Ofii kaarboon faayinaansi jechuun maali? Akkamiin herreegama? Obbo Boonaa Yaaddessaa Daariktara itti aanaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaati. Kana jechuun amma biyyoonni guddataa jiran Itoophiyaa dabalatee qilleensa gubataa greenhouse gas wanni jedhamu jira. Greenhouse gasii kana gara qilleensatti gadhiisuu keessatti gaheen biyyoota guddataa jiranii xiqqaa. Garuu saaxilamummaan keenya guddaa. Paris agreementii keessatti biyyoonni taargeetii kaa'atanii jiru. Biyyoonni indastiriin badhaadhaan ho'iinsa qilleensaa gallakkisa gaazii gubataa hir'isuuf taargeetii kaa'atanii taargeetii kana irratti walii galamee jira. Taargeetii kanaan ammoo biyyi guddatanii jiran biyyoonni Awurooppaa, Ameerikaa kun kaarboon baalaansii isaanii imishii ridakshinii biyya isaanii keessa jiruun guutuu hin danda'an. Kanaaf baalaansii san biyyoota guddataa jiran kanarraa bitatu jechuudha. Koota san guuttachuuf. Koomitmentii seenan san baalaansii san nurraa bitatu jechuudha. Bitachuun kun waan maal godhaata gam tokkoon koomitmentii addunyaan seenaaf kana akka guutan isaan taasisa. Lammaffaa immoo hojii naachuraal riisorsi riistooreeshin konserveeshinii kana biyyoota guddataa jiran biyyoota akka Itoophiyaatiif akka deeggaran taasisa jechuudha. Adeemsa kaarboonii faayinaansii kana fakkaata. Akkamiin herregama moo amma akkamitti kaalkuleet godhama? Jalqaba bosona jechuun parsantii naga ta'e matammaa isaatu kaarboonii. Baala isaa keessa jira, gindii isaa keessa jira, hidda isaa keessa jira, biyyee hiddi inni qabatu san keessa jira kaarboonii. Kanaaf bosonni sun dura kaarboonii isaa meeqa, kaarboon istookii meeqa isaa ka jedhu qoratama. Kunuunsuun ammoo hagam kaarboon istookiin isaa dabalee ka jedhu ilaallama. Akkasi kaalkuleet ta'eeti beezlaayiniin isaa hojjetame, inventariin isaa hojjetameeti sirna MRV jedhamu jira. Monitoring, reporting and verification. Inni kun istaandardii gara biyyoota IPCC Intergovernmental Panel for the Climate Change ka jedhamu akka addunyaatti teknikii kanaan qaama sadaffaatiin verify ta'een boodatti hammi kaarboonii sababa kunuunsaa fi eegumsa bosonaatiin argame suni gabaaf oola jechuudha. Yoomi kan eegale wanti kun yeroo dhiyoo as miti Itoophiyaa keessatti yookiin
yeroo dhiyoo akkuma biyyaatittuu hojiin kun bal'inaan kan hojjetame manni faayidaa irraa argachuu jalqabe Oromiyaa keessatti naannoo baay'ee fi godina Arsii Lixaa aanaa Affan dabalatee bosonni isaa wal qabata waan ta'eef maasiiviin isaa wal qabata waan ta'eef aanaa muraasa irratti hektaara gara 200,260 irratti piroojeektiin gama faarma Afrikaatiin hojjetamaa ture. Gurgurtaan kaarbooniyama marsaa lamaan raawwatamee jira jechuudha. Marsaa duraa gara qarshii Itoophiyaatti qarshii biliyoona 149 marsaa lammaffaa immoo gara miliyoona 330 ol ta'u achi gurguramee jira jechuudha. Hektaara 200,260 wayirra. Akka baankii addunyaatti sagandaan kun yeroo bocamu garaagarummaa yookaan emission reduction payment jedhama. Gad lakkisa gaazii hir'isuu keessaan result based payment gara doolaara miliyoona 40 allocate godheera baankiin addunyaa. Odeessa dhumaan aanaa warra jaarsootti namichi dhukkubsataan fayyisaa jechuun birrii 200,000tti siqu fudhatee poolisiin to'atame. Shakkamaan Yibaluu Addaamu jedhamu naannoo Amaaraa godina Goojjam Lixaa aanaa Qaariitirraa adoolessa 7 bara 2014 gara naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyuutti kan imale yoo ta'u miidhamaa dhuunfaa obbo Girmaa Dirribaa waliin obboleessi koo waan dhukkubsateef naa fayyistaa jechuun beellama walii qabaniiti kan deeme. Ajajaa poolisii aanaa warra jaarsoo Inspektar Kiisii Qarusee dhimma kanarratti waayilli koo Habtaamuu Xibabuu dubbiseera. Miidhamaan dhuunfaa Girmaa Dirribaa jedhamu obboleessi koo najadaa waan dhukkubee fi naa fayyistaa jedhee walii galtee godha namicha kana wajjin jechuudha. Shakkamaan kunis akka marii geetaa of godha. Kana booda duraan durseeti qarshii 4,000 walii galaniiti qarshii 4,000 kana irraa fudhata miidhamaa dhuunfaa Girmaa Dirribaa jedhamurra. Erga irraa fudhatee booda yoo obboleessi kee fayyee qarshii siin jenne namummoo dabaltaa jedhanii walii galu. Erga walii galtee godhanii booda algaa naa qabdaa jedhaanii magaalaa Kuyyuu keessatti. Kana booda miidhamaan kunis algaa birii 200 qabaa fi erga qarshii 4,000 kenneetii booda. Kana booda asuma taa'ee magaalaa Garba Gurraacha irraa lafa bitadhaqeetii qarshii qabsiisee baankii Awwaash. Miidhamaan kun baankii Awwaash dhaqeetii qarshii 188 baafateetii bakka shakkamaan kun algaa qabatee hin dhaqaa jechuudha. Erga dhaqee booda qarshii kana shakkamaan kun irratti arga. Erga qarshii 4,000 fudhatee booda miidhamaa kana irratti qarshii 188 argeetii irraa fuudha. Qorannaa poolisiin godheeni kana maaliif gooteenna walii galtee lamaan keenyaati jedhee. Qarshiin kun kan miidhamaa Girmaa Dirribaatii jennaan Girmaa Dirribaatiidha. Maaliif irraa fuutee jennaan walii galtee obboleessaa fayyisuu dhiisuudhaanii jedheetii ni amana. Amma galmeen isaas qulqullaa'ee ragaadhaan qulqullaa'ee ciraa wajjin mana murtiitti dhiyaateera jechuudha. Beellamarra jiru. Garuu qarshii 100,000 fi 88 sanii akkamiin harkaa fuudhuu danda'e? Lafa bitachuudhaaf ture miidhamaan kun lafa nan bitadhaa waan ta'eef baankiin deema jedhee qarshii sana Awwaash baankiitti dhaqee fudhatee dhufa jechuudha. Gaafa miidhamaa kana dubbisnu gaaffii poolisiidhaan waan atti godhinatti nanna joonjesse waan an ta'e iyyuu hin beeku akkamitti isaan kenne iyyuu hin beeku jedhaan. Walicha nattaa godhu waan isaan beeku fuudheen birriitti kennee faanuma hin deemeera. Sana booda namichi gara naannoo Amaaraatti miliquudhaaf yeroo heddu to'annoo jala oole. Gabra Gurraacha irraa gara warra jaarsoo dhufaa jira. Warra jaarsoo dhufeeti asumaan Amaara ce'a. Warra jaarsoo ganda walee jedhamtu keessatti immoo iyyuu makiinaa keessatti walitti bu'u miinibaasiin tokko maan ishii deemaa jiraniiti. Namichi kun hin dammaqa abbaan dhimmaa kun. Gaafa qeetiin iyya makiinaa keessatti gaafa iyyuu nagattanii hin deeminaa jedha. Hawaasni makiinaa sana keessa jiru maal taatanii jennaan qarshii na saameeraa jedhe. Kana booda gaafa poolisii waamameeti shakkamaa kanaaf miidhamaa kana qabee waajjira poolisii to'annaa jala qorannaa geessu dhugummaan isaa mul'ate jechuudha. Kanaafuu walumaan konkolaataa yaabbatanii deemaa turan jechuudha. Walumaan makiinaa yaabbatanii. Makiinaa yaabbatanii isuma deemanii. Konkolaataan sun garam deemaa ture? Gara aanaa Gabra Gurraacha irraa aanaa warra jaarsootti deemaa jira. Inni immoo iyyuu aanaa warra jaarsoo ta'eeti Amaaraa ce'uudhaaf ture. Konkolaatichi achumatti warra jaarsootti xumurammoo imala isaa gara naannoo Amaaraatti ce'atu jechuudha. Warra jaarsoo dhufa malee warra jaarsoo dhufeeti. Namichi shakkamaan kun immoo iyyuu manna haaraa aanaa warra jaarsoo galeeti naannoo Amaaraa ce'uudhaaf. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya raawwanne nagaan bula.